Sirni gadaa sirna dimokiraasii aangoon waggaa 8 dabarfamu kan murteen hundi sagaleen osoo hin taane dhugaa qofaan murtaa'udha. Sirni isaa hundi adeemsa mataa isaa qaba. Jilaa fi eebba hedduu keessa darba. Adeemsota sirna baallii dabarsuu keessa jiran keessaa tokko godaansa gadaati. Godaansi gadaa qophii baallii fudhachuu fi dabarsuuf taasifamu keessaa tokko. Gadaan Tuulamaa baroota hedduuf bifa ciccitaa fi faffaca'aan aadaa kana hojjechaa ture. Yeroo dhiyoo as carraa argametti fayyadamuun daran qindaa'uu fi jabaachuun aadaa kana geggeessuu irratti argama. Jilli gadaa Tuulama sadeenii jilicha jilachuuf odaa nabeet sirna marii fi araaraa geggeessee jira. Godaansi gadaa kan itti seeraa fi sirna waggaa 8f biyyaan bulchan qopheeffatanidha jedhu hayyoonni gadaa. Hayyuun abbaa shanan jiddaa jira, abbaan jahan ganaan jira, abbaan Tuulama sadeenii jira, abbaan faajii jira, abbaan sadeen kuraa jira, abbaan lamaan afran illammoo jira, abbaan lamaan karrayyuu jira. Akkanumatti bitti hunduu qabdi yaa'ii akkana. Yaa'ii isaa keessa. Gizee gadaa birmajii hunduu yaa'ii akkana qaba. Ulfaa akkana. Warri bokkuu qabu lafa dhufa. Warri kun immoo makiinadhaan dhufa. Adeemsi isaa akka kana aduu sirna gadaa gaggeeffatan aduu godaanan kanarraa ka'a. Tuulamni kun Tuulama sadii. Daach, Bachu, Jiil. Mana isaaniitii hundi isaaniitu abbaan manaati qabu. Fakkeenyaan Jaan Bachoo abbaa shananii tirraa qabu abbaa faajii, abbaa ja'an Bachoo, abbaa afranii, abbaa sadanii. Jara kanarraa heebba bakka kana guurratanii fudhatanii safuu isaanii eeggatanii duudhaa isaanii eeggatanii heebba fudhatanii kallattiidhaan qajeelanii garamitti dhufanii gara godaana beetitti qajeelan. Gaafa godaannu kana gafarsa kormaatitti wal geenya jechuudha. Jaan jillee marti. Jaan jillee sun eenyu warri achitti wal ga'uu qabu. Warri abbaa jaan jilleetiin hoogganamuu qabu eenyu alaata. Goona, Guusa, Looyyaa, Siiba, warri Gindoo jechuudha. Jarri kun hunduu maal qabaa bokkuu mataa ofii qaba jechuudha. Garuu kan ittiin hoogganamu abbaa jaan jillee goona keessa jira jechuudha. Goonaan hoogganama jechuudha. Kanaaf gaafa achiis kaanu eebbifannee korma qallanneeti kaanee jechuudha. Waggaa 8 tana keessatti dhufnee gadaa teenya tana yookaan baallii fudhachuu fi yookaan immoo halangee fudhachuuf as geenye jirra jechuudha. Sirna kana waggaa 40 abbaasaa gaafa ga'u hin godaana. Gaafa 40 abbaasaa ga'u godaanni kuni sirna ittiin bulmaata gadaa. Sirna ittiin bulmaata gadaa hunda isaa. Dachee kanarraa kaatee hanga lubbu qabeessa hanga samii ga'utti sirna kana diriirfata. Sirna gadaan fakkeenyaa inni darbe inni kunarraa muudanni warra horataa kan harkaa fudhata. Meebarraa. Inni ittiin isaan bulchaa turan sirna san irratti mari'atee irratti gumii taa'ee irratti mari'atee gaggeeffatee kamiinan bulchuu danda'a. Kamtu guutuudha. Kamtu hanqina qaba. Wal gaafata. Jarri kun wal gaafatu. Nama 40 abbaa ofii ga'e kana kan kanaan ga'u kan babbaasu abbaan hin jira. Abbaa santuuyyuu machi hin jira, jiillee hin jira. Iddoodhaa gosaan nutti dhufnee raawwannetti bakkee keenya qabannee yoo qabanneen booda sirna gadaa maal akka ta'e sirna tumannee aadaa keenyatti akka bobba'an. Sirna fuudhaa qabu, sirna lubbuu qabu, sirna bineensati jira, sirna malkaati jira. Malkaa gaafa jennu malkaan tulluun, abbaan, haati, ulfaadha. Sirna kanarra as keessatti tumatan. Sirna uumamaa. Sirna kana hunda gaafa rakkootirre sirna ittiin biyya bulchan, sirna ittiin nagaa buufatan, sirna ittiin waaqa kadhatan, sirna ittiin safuu kana wal harkaa fuudhanii gaggeessan kan hunda as keessatti qabata. Sirna kana guyyaan baay'ee fudhata. Hanga waggaa tokko waggaa lama gaa fudhata. Nama Yesuus safuu namsee waaqatuuma yoo nama immoo aduu qaniin geesse waaquma fudha. Kan harkaa waaqa hanqisee namsee nama baddalu kun faloo qabaa, falata qabaa, kana falanii
akka uumatitti dhibba isaa baasanii waan baay'ee hojjetan guyyaa bulchuu dhibba isaa hin baasu akkanatti walii xara. Akkasitti xaraarsinee egaa raawwanne caffee tumaatti kaana. Halchiifnis dhufe halchiifni walaannadha. Odaa nabee dhufa malee caffee tumaa gahuu hin danda'u. Beelbeenyi walaannadha. Irraa fudhata waan ta'eef halchiisaa hin kennaaf beelbaa irraa fudhata. Jarri kuli waliin qoosu walaannadha. Beelbeenyis asitti malee caffee tumaa dhaquu hin danda'u. Namni caffee tumaa dhaqu birmajii fi roobalee fi nuudana bichaadha. Amma asitti faajii dhaabsifne birbirsa dhaabsifne yoo birbirsi dhufee as ga'ee dhaaban korma jalatti qalchiifne asii caffee bal'ootti kaana. Odoo caffee bal'oon gahin caffee dongoraatitti gorree seera waaqaaf lafaa seera abbaa faadhaa kan jedhamu jira. Seera kana afaarsaan isa bicha afaarsaannes caffee bal'ootti dabarra. Achitti seerri lallaba. Akkatti galu qaba amma namni as taa'u kun waggaa qe'eefititti galu haati warraa kara duratti eegti. Dhoqqee ganama guurrattee dhoqqee aduun hin tuqne qopheeffattee kara duratti eegti. Yoo kara dura ga'e caammaa baafatee kaarsii baafatee wannoo irra deemaa gala. Dhoqqee kanarra deemee balbala dura ga'a. Hoo balbala dura ga'utti korbeessa qopheessanii qaleet arraba diimaa ija diimtuu na uffifche. Kanarraan nageesse tumaa lubbuutiin nagaye gadaatii yaan nagaye qollofa na uffifchi jedhee qalee ol seena dhiiga qabatee biluu qabatee moora hidhatee akkasitti gala aduu gala. Gadaa keessatti aangoon falmii fi shakkii tokko malee darba. Namni hundinuu daa'imummaa hanga dullumaatti adeemsa ifa ta'e keessa darbu waan ta'eef aangoo yoom akka fudhatuu fi dabarsu ni beeka. Baallii yookaan alangee gadaa tuulamaa kan harkaa qabu gadaan Meelbaas 8 gadaa isaa bulchee baallii gadaa itti aanutti dabarsuuf qophaa'eera. Atiin halangee harkaa qabda baallii suuqqatta malee gaafa baallii kennitu san gaafa halangee fuutu san akka deebiftee kennitu beeku sirra jira. Akka deebiftee haala gaariidhaan bareechitee miseensa sitti aanuuf paartii sitti aanuuf akka dabarsitee kennitu beekutu sirra jira. Yoo kanan beekin immoo wannuma gadaan qabduu hin beektu jechaadha. Wannuma gadaan qabduu hin beektu jechaadha. Sirnichi dimokiraasiidha. Sirna boonsaa Oromoon qabu sirna boonsaa Oromoon qocatee bocatee itti fayyadamaa ture jechaadha. Sirni kun bulchiisa sirna gadaa Oromooti jechaadha. Nuti amma ganna tokkoo fi baatii lamatu nu hafaa alangee kana dabarsinee kennuu fi karaa nagaatiin dabarsinee kennina jechuudha. Karaa nagaatiin, karaa jaalalaatiin oduu wal buqqisuun hin dhufin, oduu wal abaaruun hin dhufin, oduu wal ajjeesuun hin dhufin karaa nagaatiin jechaadha. Kanaaf kan sirni kun hambaa addunyaa ta'e warra ta'e UNESCO irratti galmaa'e jechuudha. Gadaa dabarsii ilma abbaa dabarsii jedha. Gadaan muudana, gadaa horotaa, gadaa beelbaa kana caalee biyya kana karaa nageenyatiinis karaa jaalalaatii fi karaa araaratiinis nu caalaa akka bulchu asuma achi abdii namatti kenna jechaadha. Jila kana keessatti gaheen gadaa isaanii gadaa godaanuuf haala mijeessuu fi deeggaruudha. Gaheen keenya guddaan amma ganna tokkoo fi baatii lama yookaan waggaa tokkoo fi ji'a lamaan booda hayyuu olaanaa taana jechuudha. Hayyuu olaanaa taana jechuudha. Ijaaramsa sirnaa keessa jirra jechuudha. Ijaaramsa sirna kanaa qarqarsa sirna kanaa keessa jirra jechuudha. Amma gaheen keenya guddaan miseensa muudanaa kana daandii agarsiisuu akkamitti gadaa keessa dhufe innu gadaa keessatti guddate innu itti agarsiisuu adeemsa isaatti agarsiisuu ijaaruu waan isaa barbaachisu qarqaaruu deeggaruu karaa gadaatiin soggattootaati karaa diinagdeetiin soggattootaati uummanni Oromoo irraa isaan amma reefu gadi ba'u daandiin itti dimimmifti wanti hojjetan itti dimimmisa kana kallattii qabsiisuu karaa kanaan ba'i karaa kanaan bu'i jechuu. Gadaan Meelbaa bara bulchiinsaa isaatti milkaa'ina gurguddaa galmeessuu himata. Gadaan Meelbaa araddoota jilaa Finfinnee waggaa 150 kan lakkoofsise. Gadaa Meelbaa eega inni aangoo qabatee araddaa jilaa kan Oromoon irraa baqate kan
Oromoo irraa mootummaan Minilik irraa baksee haga Baalee fi haga Harannaa uummanni keenya irraa gadi baqate gisee gadaa beelbaa gisee milkooftuu gadaa beelbaa Finfinneetti deebine handhuura Finfinnee irratti irreeffannee har'a jila irratti hojjenna jechaadha. Kuni milkaa'ina gadaa beelbaa qabdu jechaadha. Har'as gadaa muudanaa moo hoggaa 8 baranaa eega fudhanne uf jala hiriirsimee yaada isaanii fudhannee yaada keenya fudhatanii karaa Odaa Nabeetitti akka isaan dhufan haala mijeechinee fi jaalalaan tokkummaadhaan kun milkaa'ina jechaadha. Bara gadaatii yaa keessaa akkanatti gadaan mi'ooftee akkanatti gadaan leellifamtee uummanni kun akkanatti dimbiliqee bahee amma uummanni as jiru kuni paartii yookaan miseensa muudanaa bichaa miti akkanatti dimbiliqee hoggattoo bahu gammachuu guddatu natti dhagama. Wanti hojjetaa bahe hoggaa 7 hojjetaa bahe keessaa uummanni bachoo kuni keessattuu tanaan dura Odaa Nabeetirraa godaansa Odaa Nabee kanarraan fagaatee jira. Sababii ilaalcha garaagaraatiin sababii amantaatiin sababii siyaasatiin irraa fagaatee jira uummanni bachoo kun. Nama 2 qofatu godaane gaafan ani Odaa Nabee godaan hoggaa 7 irraa adhammoo darraa deebisee laga Abbayyaa kana qabatee karaa muka xurrii deebisee hidhabuu abootee deebisee kana yoo uummanni akkanatti warabballotti bahee akkanatti jedhu kana gammachuu guddatu natti dhagama. Warraaqsa siyaasa gadaa jechuudha. Milkaa'ina gadaa isaanii keessatti argame itti fufsiisuun waan hanqate akka itti guutan dhaamaniif. Miseensi muudanaa paartiin muudanaa 40 abbaa keessanii eegdanii guyyaan bakka bu'ee jiini ji'aan bakka bu'ee hoggaan bakka bu'ee har'a obsaan gorsaan gadaa keessa hulluuqxanii yeroo 71ffaaf 40 abbaa keessanii baga geessan kan jedhu dhaamsan qaba. Ka Odaa Nabeetiin isin gahe sirna gaarii akka tumtan sirna gaarii uummata Oromoo hammatu sirna gaarii sabaaf sablammii hammatu sirna gaarii akka ijaartan abdiin itti qaba. Miseensonni gadaa muudanaa yookaan michillee 40 abbaa keenyaa ga'uu keenyatti gammanneerraa sirnicha dhaloota dhaalchisuuf ni hojjannaas jedhan. Egaa 40 abbaa ofii kan waan ga'een kan ga'u gammachuun natti dhaga'amu waan salphaa miti. 40 abbaa ofii jechuun umurii kee keessatti har'a 40 ga'ee kan jettu kun sanii booda dhaloota kee yoo duubatti lakkoofte waggaa 30 waggaa ta'e waggaa 70 ta'a 20 waggaa ta'e 60 ta'a. Kana jechuun waan salphaa miti. Kana kan waan ga'een kan ga'u. Kanaaf gammachuun ani qabu gammachuu guddaadha. Halkan guyyaa aduun jenne waggaa 8 hojjennee dadhabbii bakka abbaan keenya gahe bakka abaabileen keenya gahe geenye as ga'uu keenya natti gammadu jechuudha. Umurii keenya maatii keenya aduun laalin lafa keenya aduun qotatin uummataaf jecha biyyaaf gadaaf jecha baanee haga amma gootti as kan hojjechaa turreetu na gammachiisa jechuudha. Gara fuuldura dhalataan duubeeru kun sirna kana akka itti fufsiisu. Sirni kun biyya bulche. Sirni kun qajeelfama kenna. Sirni kun jaalala qaba. Sirni kun qabeenya qaba. Sirna gadaa keessatti wanni hin jiru. Dhaloonni amma jiru kun nuti abbootii keenya irraa fuunee gaafa asiin geenyu ilmi keenya immoo 40 booda immoo fudhatee akka nurraa deemu dhaloonni immoo amma as ga'e kun dhaloonni amma dhalate kun gadaa kana sirriitti guddisee kunuunsee galmaan akka ga'u. Hoo waa ga'ullee baate yaadaan akka gabbisu. Hoo waa ga'ullee baate akka utubu akka gargaaru jechuun barbaada. Jilli gadaa Tuulamaa godinaalee Arsii fi Baalee irraa dhufes jila kanarratti kan hirmaate yoo ta'u addaa jilaa akaakileen keenya irraa buqqaate arguu fi seera waraabbannee itti wal bulchuuf dhufnee jedhu. Nuti kaamma gara kiiloomeetirii 400 deemnee dhufne. Isa kana kan nu fide uumaan keenya nuyi hortee Tuulamaati. Horteen Tuulamaa kun immoo biyya garaagaraa keessa faca'ee jira. Kanumaaf seera abbaa keenyaa Odaa Nabee kanatti seera tumamu kana waraabbannee Tuulama sikkoo mandoo keessattuu Baalee keessa jiru kana ittiin bulchuudhaaf seera kana waraabbachuu dhufne. Aadaa fi safuu
tuulamtichi ganamaa qabu kana yeroo amma armaan dura sirna hacuuccaa adda addaatiin haalli mijachuu dhabuurraan kan ka'e gadaasaa osoo hin gaggeeffatin gaaddisa gadaa kana jalatti osoo walitti hin qabamin bifa baraaxaa ta'een jiraachaa jira jechaadha Oromoon Baalee. Kanaaf nutis akka tuulama Baaleetitti walitti qabamne tuulamni Baalee keessa jiru yoo xiqqaate tuulama miliyoonaan lakkaa'amu jechaadha. Baalee lamaan dabalatee Baalee Bahaatii fi Baalee Roobee dabalatee tuulamni kun walitti dhufee gaaddisa mataa isaa uummatee tokkummaa isaa uummatee sirna gadaa isaa deeffatee aadaa duudhaa ganamaa san deeffachuu waan barbaachiseef nutis akkuma Oromoo naannaa biraa jiila kanatti makamnee godaansa kana godaannee seera keenya guuttannee waraabbannee Oromoo achi jiru kanaaf gadaa kana barsiisuudhaaf kan dhufne bakka kanatti. Egaa uumaa kiyya maddi koo bakka kanaa hin madde jedhee tooyi akkana wal keessa dhufuun kun wal beekuu tuulama biyyatti hafe kana waliin wal beekuu wal baruu rakkoon illee yoo jiraate rakkoon garaagaraa yoo jiraate rakkoon hongee yoo jiraate rakkoon misoomaa yoo jiraate wal tumsuu wal guddisuu wal gaggaafachuu firoomuu kana fida waan ta'eef gadaan keenya bu'aa akkasii qaba jechuudha. Jilli kun walitti dhufeenya sabaaf sablammii illee qaba. Hawaasni bal'aan Oromoon naannawa jirurraa iddoo jirurraa asirratti argamee maalummaasaa, maalummaa duudhaasaa, maalummaa seenaasaa, maalummaa dhalootasaa akka raawwatu taasisa jedhee nu badha. Baay'ee tokko itti gammadeera. Wanti asitti arginu orgaanikii yookaan aadaa uumamaa isa ganama safuun lafa jiraachuu argine. Lammaffaa irratti tokkummaan Oromoon walitti fiduudhaaf, Oromoo wal barsiisuudhaaf, aadaa wal jijjiiruudhaaf wanta hedduu asitti argine jechaadha. Kanaaf baay'ee tokko itti gammanneerra. Ammas tokkummaan Oromoo cimee itti fufuu qaba jechuun barbaada. Oromoo walaa dhaggeeffatu safuun Oromoo safuu guddaadha. Tan faranjiin ittiin bule, tan addunyaan ittiin bule. Qe'ee keenyatti garuu maal fakkaannatan jedhu Oromoo hundaaf hojmanee haa ta'u. Oromoon carraa argate kanatti fayyadamee tokkummaa argate kanatti fayyadamee aarsaa kaleessa qeerroo fi qarreen keenya gatii guddaa itti kafalaniin sirna gadaa kana har'a kabajachuu dandeenya jechaadha. Kanaaf isa kana immoo itichinee qabannee gara fuulduraatti itti deebuudhaaf daangadhaa hanga daangatti Oromoon tokkoomee tokkummaadhaan gadaasaa gad dhaabbachuu qaba. Oromoon kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti kan dhaammannu yoo jiraate gadaan tun yoo deebite gadaan tun safuun tun yoo deebite biyyi tun karaa kanaan Oromoon takkummaa isaa yoo cimsatte kan guddattuu fi kan bareeddu ta'uusaa akkasumas immoo godinaalee keessatti hin jajjabeeffamnee fi aanaalee keessatti hin jajjabeeffamne yoo jiraate aanaaleen keessatti hin jajjabeeffamne yoo jiraate akka keenyattuu bal'aasaa tuulamni hamma qaba tuulamni achi keessa jiru yoo jiraate jajjabeeffama aadaa hin dagate waan ta'eef reekaasaa jira waan ta'eef deeggarsi gara kanaan jiru yoo jiraate akka jajjabeeffamu. Gadaan tuulamaa dhiibbaa garaagaraatiin laafee ture deebi'ee jabaachuun milkaa'ina ta'uu kan kaasan kaantibaa itti aanaa magaalaa Bishooftuu Gazzaany Dajanee bulchiinsi magaalattii milkaa'ina jila kanaaf ga'ee isaa ni bahataa jedhan. Sirna keessa dhufne keessatti dhiibbaan garaagaraa yoo tures cunqursaan garaagaraa yoo tures aadaasaa eenyummaasaa otoo cunqursaa sanaaf hin jilbiinfatin dhaloota har'aatiin ga'uunsa abbootiin keenya hammam aarsaa akka kafalan qabatamaan kan agarsiisu keessaa tokko sirna baay'ee miidhagaa hundi keenya dhalootaaf dabarsuu dandeenyu karaa miidhagina qabu kanaan geggeeffamuu isaati. Kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota miseensota gadaa mudanaa hunda keessan hunda dura sirna akkanaa qabaachuun keenya, sirna miidhagaa qabaachuun keenya, sirna uumaa fi uumamaaf kabaja kennu qabaachuun keenya akka Oromoo qofatti yoo hin taane akka addunyaatti adda nu godha waan ta'eef hundaa ol abbootii keenyaaf galatatu mala waan ta'eef galatoomaa ulfaadhaa umrii nuu turaa isiniin jechuun barbaada. Ittaan sudaan bulchiinsi magaalaa sirni kun akka ititu, akka dagaagu, dhalatti akka darbu akkuma mootummaan naannoo Oromiyaa sirna barnootaa keessa galche keessattuu immoo odaan nabee magaalaa keenya keessatti kan argamu waan ta'eef iddoon amma irratti kabajamu kana
nama dhuunfaadhaan kan qabamee jiru beenyaa kaffallee naannoo hektaara 8tti ammatti kan adda baasne ingahaa ingahu abbootii gadaa wajjin mari'annee gara fuulduraatti kan bal'isnu yoo ta'es bilisa taasisne mukkeen uumamaatiin miidhagsine gadaa itti aanu yeroo asitti kabajnu karaa adda ta'een kan itti deemnu ta'uusaa bara bajata 2018 keessatti beenyaa kan kaffalluu fi waliigala bulchiinsa isaa abbootii gadaa jalatti akka bulu kan taasisu ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaada. Bishaan amma karaa addaatiin dhufu kana asuma iddoo kanatti akka inni jiraatu in taasisna. Dabalataan deeggarsaa fi manneen fincaanii fi kanaan kan wal qabatus qaama piroojeektii kanaan taasifna. Diizaayinii isaati irratti bakka abbootii gadaa jiranitti waan laalluuf waan sirratu waan itti dabalamu waan irraa hir'atus yoo jiraate karaa aadaa fi eenyummaa keenya calaqqisiisuun kan ijaarru ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaada. Aadaa, seenaa fi duudhaa uummataa eeguu fi beeksisuuf misooma iddoowwan seena qabeeyyii fi ardaalee jilaa irratti qooda fudhattoota waliin hojjetamaa jiraachuu Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa himeera. Sirni Gadaa Tuulamaa kun baallii Gadaa Tuulamaa 71ffaa gadaa milbaarraa gara gadaa muudanaa yookiin immoo gadaa michileetti dabarsuudhaaf qophii yookiin immoo jila jalqabaa abbootiin gadaa keenya qaamni sirna keessa jiruu fi jila kana irratti hirmaachuu danda'u akka sirna Gadaa Tuulamaatti bakka kanatti odaa nabee yookiin immoo bakka araaraa sirni araaraa sirna Gadaa Tuulamaa itti gaggeeffamu kanatti gaggeeffamaati kan jiru. Egaa mootummaan naannoo Oromiyaa immoo duudhaa ganamaa aadaa fi safuu keenyatti adeemu jechuudhaan isheetii garaagaraa bocuudhaan hojiileen garaagaraa hojjetamaa kan turanii addaaleen jira akka misoomaniif keessattuu immoo daangaan isaanii akka kabajamuuf karaa duudhaa fi safuu isaa eeggateen dhalootaa dhalootatti akka darbaniif bara kana Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa inisheetii bocee hojjetaati kan jiru. Bakka bakkatti garaagarummaan ni jiraata. Bakkatti sirriitti eegamee kan duudhaa fi safuu isaatiin uummatatti darbetti jira. Bakka bakkatti immoo kun akka amma argitan kana odaa nabee ilaaluun ni danda'ama. Uummanni keenya duudhaa fi safuu isaarraa dabee daangaa addaa jalaa kana ce'ee bakkatti tajaajila qonnaatiif tajaajila garaagaraatiif itti oolee hin jira. Egaa isa kana bakkatti deebisuudhaaf mootummaan qaama dhimma ilaallatu wajjin xiyyeeffatee hojjetaa kan jiruu fi daangaan odaa nabees akka kabajamuuf bulchiinsi magaalaa Bishooftuu qabiyyee qopheessee fi hojii keessa kan galee fi hojii keessa kan jiru ta'uu isaati. Akka naannoo Oromiyaattis immoo ardaaleen jilaa hedduu daangaa isaanii kabajamee qabiyyee mataa isaanii qabatanii akka misoomaa jiranii fi karaa duudhaa fi safuu isaa eeggateen immoo dhaloota dhalootatti darbaa kan jiran ta'uu isaati. Hojii kana qindoominaan qaama dhimma ilaallatu wajjin hojjetaa kan jiru ta'uu isaati. Uummanni keenya uummata duudhaa fi safuu mataa isaa qabu, eenyummaa isaa keessatti kan calaqqisu, dinagdee isaa keessatti kan calaqqisu, aartii isaa keessatti kan calaqqisu uummata duudhaa fi safuu mataa isaa qabu. Duudhaa fi safuun kun immoo namatti dhufee ni kunuunsa osoo hin taane Awurooppaadha yookiin immoo ollaa keenya irraa dhufanii ni kunuunsa dhalootaa dhalootatti dabarsu osoo hin taane abbaan aadaa abbaan duudhaa fi safuu kanaa nu hunda keenya waan ta'eef uummanni keenya duudhaa fi safuu isaa irraa otoo hin dabiin duudhaa fi safuu isaa kana dhalootatti akka dabarsu aadaa fi duudhaa fi safuu isaa hunda caalaa eenyuyyuu caalaa akka kunuunsu gamanumaan dhaamsa koo dabarsuu barbaada.